mucaakan koo fudhadhee bosona kan koo lixa anatu abbaa biyyaa eenyu sunatti gadhee bosonni jiruu kiyyaa. Goota hin arrabsanii yoo gorfatan seeraanii geerarsa caccabsanii geeraran qajeelaanii. Geerarsi lubbuu qabaa geerarri abbaa qabaa geerarsi akka qabaa geeraruu bakka qabaa. Abbaan argan geeraruu geeraraan bakka qabaa yoo dhiirti geerarsu goota gara dadhabaa luuta fiixaantu qaba luuti goota tuttuqa harkumaan lubbuu dhabaa. Namichi dubbiinii kummuu dubbiinii nama balleessa namichi nama waan fuudhee nama balleessa. Namichi nama hamatummuu maqaa namaa xureessa luuti tuqan alba'u goota tuqe agarsa. Lolli tuqaan danda'u lubbuu namaa balleessa ofirraa nabbaa tuqa harkaa nabbaa tuufa sababa natti taate biyyaa nabbaa tuufa. Nadiisi jennaan dikkaa booda dubbii nattidha arri tuttuqaan beetu tuttuu jedhiisuun beetu walirra dheessuun beetu dhoon ta'e galuun beektu. Maqaa addunyaatu bakka saree nana nyaattu kaa saree nana laatu yaada dhiqachuu hette ka gabaabina na laafte na tuffachuu hette ka akka. Simbirri wajaa oolu ilmoon isaa naasisuuti sirri booyaa oolu gurree qotaan bukkisu. Warri kee booyaa oolu lubbuu baddeen deebisu obsee har'a ga'e kaa burra biyyaatti fideega. Suurii kan koo beekaa lammata narra fiigu danda'a kan koo hin fiigu anillee nama gahu maqaa namaa hin ta'u nagumaa nagaddo ummanni haa dhagayu. Isi lubbuu kusatti balbala koo haa ta'u maqaa kan koo haa ta'u tokkoon beekaka mubbaa'ee sin eegata ganaa isii kennee karaa kan koo beekaka lubbuu du'a hin oolle baay'ee sin soorka halagaa borgol abdadheen soorka mirga namaa tukka kiyya sin tuusi tuka kasaa malee kee bu'ee koo geessu ka karra koo seensu koo wadhana nan dhaqsa ajjeesu sin du'a ka maqaan tuulee kaasa bakka kan irratti qotaan awwaalaa ka lafee koo hin biqiltu dhiirri koo hin burqota ijoollee koo guddatti gumaan koo hin baata bakka koo baraka abbaa biyyaa ta'a ka qabsaaya yoo du'ellee qabsoon kennan tuutu ka qabsoo walirraa jettu hamma bilisoomutti walumatti fufa ka qabsoo irratti jabaatan bilisummaan dhufa ka. Osoo harki koo beekumu hammalaa namu eegu fidaa kilaashii kiyyaa jinnaara harrii wajjin rasaasa guutuu wajjin kottaa fitanjaa wajjin. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii kiikii kiyyaa teessuma na dhoorganii nagaatti ni hitiitiyaa. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii shoolee kiyyaa dhoorroo hojjaan dhufaatuuf nagaatti ijoollee tiyyaa. Yoo dubbiin ka itti bufumu deemsi kan koo hin hafu dhaamsa sitti dhaamadhaa dhaga'i dhaamsa kiyyaa. Jabeessi da'oo tiyyaa natiisi maqaa kiyyaa gutuumsi galaa kiyyaa guddisi ijoollee tiyyaa. Garaan simbooreyni na duraa yaaddeeni eenyu maqaati dhayaa anaa dirra naannayaa maqaadhe biyyaan bahuu xiqqoo gaara ol bayaa. Aariin manaa na baasee aarii kan koo hin bayaa na'aa ta'a qaana bayaa. Jaala dhabeettiin ni lukaan awwaara kaati kan dadhabee rafuu bineensa muka yaati bosona hojjaan taa'ee qeerramsa karaa kaati leenca baddaa dammachee kosoo gaara tarkaatee haqotti karaa baate riraan gaara baqaqee dallutti karaa baate qoreef kophee kaawwanne qorraa foyaa uffanne roobaan silaan qabanne aduu jalaan boqanne handiyyaa karaa laallanne lammii koo diinaan laanne diinaa karaa hin galle biyya rafuun jaalanne tapha kotootii bayi gubuu waan qopheesse irraa gadee xuruurse raasaa bal'aa gabaabse eeboo waan dhabolchee suba kootiin cabse beela garaa dhabolchee qabattuu ni dheerofse galaallee harkaan goggorattee dabarse daakii keessa ba'u ka garaa gargar baqayse ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse jabaan ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse jabaan ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse